السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوتو تابي وردوكتو تا وند خيسانو بكم جرتان انت سلام من خيسان برنا فاقو سنين جيتا ان شاء الله تعالى الرانتنا رياكشن اجائبات قبر ليدو في رياكشن نخون مال رت جنان نشيدا استاذ خيني جالتا ما في قبجما استاذ نجاش محمد نشيدا حالة پروفيشنالة تاتين حالة اداتين ورابمتي قبر ليدو اسيني في haala saniin waraabamuun isii na gammachiifti garuummoo haala tokkoon na gaddisiisa. Nashiidaan haala bareedaa waraabamte haala bareedaa fi gartee haala gartee zamanaawii yookaan haala ammayyaawaa waraabamuun isii ana na gammachiifteetiti garuu waan takka tana gaddisiiseetu jira. Maali wanni si gaddisiise jechuun kee hafan qabu? Wanni na gaddisiise Nashiidaa haala bareedaa saniin waraabamte namni humsa sadii qofa laalu. Ammaas wanni biraa tan na hofalchiise lakkaa namni Nashiidaan tun dalagamteef ummata Oromooti. Ammaas wanni biraa tan na gaddisiiftu waan gartee ustaadni keenya irraa dubbate yookaan irraa gartee akka ajaa'ibatti haala walalootiin tolchee nuuf fide san na rifachiisti. Wanni san hedduu na rifachiisti. Tan ammoo na gaddisiistu dhugumatti irra deebi'ee ummata gartee yoo ati waan gaarii dalaydeefis wahuma bocola barbaadu jechuudha. Sii galee alaa kulli haal ummatuma kana keessa ummata gaggaarii tokko jiraniin beeka. Warra alaa kulli haal ummatuma kana keessa ummata gaggaarii tokko jira warra gartee khayrii jaalatu. Namootaan garii garii maal jaalatan mee isinii moo? Akka daa'imaatitti kururuburku kurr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 r
dhoqqee keessa, horofa keessa, bocola keessa jirtii jechuudha. Hundaan baanummaas hoggaan akkana jiru. If beektan isin warra gartee akkana isiniin jechaa jiru. Dhufa daawwattootaa fi hordoftoota waan inni galatoomfachuuf fadhu asumaan gartee ustaaza keenya haala bareedaadhaan dalaguun isaa hedduu na gammachiiftee haala gartee ammayyaawaadhaan haala gartee hedduu qalbii namaa haala kanaan dalaguu qaba baqqaa namni haala kanaan dalaguu qaba gidaara tokko qofa jala dhaabbatee waraabaa ooluun mush macquul yaaboo waan jechuun zamana namni keessatti samii keessa waa waraabaa jiru. Qirxi jaararraa gadu taalee waa waraabaa jiru baar keessa seenee waa waraabaa jiru namni keenya gidaaruma tokko jala taa'ee dhufee bar bismillaa irraxmaadhu adeeroo mimmi'eessigaa maali harakaatatti godhi haa udhucu ilaa sabiila rabbika bilxikma jaaniimi xikmaadhaa bar dacwaa dhabbaa si galee gidaara adii tokko qofa jala teessee waa sawaan oolu dhabbaa bakka babbareedduu deddeema anamma fakkeenyaaf haga dandeettii xiyyaatti jechuu haga dandeettii laafina xiyyaatti bakka gartee ija namaa saabbattu. Mukkeen akkanaa kana fakkeenyaaf amma laal kuni iiditaaniif duuba godhee miti waan inni duuba isa dura taa'ee waraabaa jiru jechuudha. Bakka kanaa babbareedduu kana deemeeti waraabuu jaaladha aadaatii irraa ituni. Mee isinis hanga dandeessan oguta akkamii ustaaza maashaallaa namuu gartee nashiidaasaa diskiripshina jalaan kaayaa seenaatii laalaa jajjabeessaa tarkaanfii takka gartee artii islaamaa if durachi fudhachiise jechuudha. Ammoo baay'ee zawwee wanni isinii galchuuf fadhu ustaad Najjaash harmoon kilaasiik waan jaan nashiidaa keessatti fayyadaman muuziqaadha. Sii galuu baatu muuziqaadha abbaa. Harmoon kilaasiik waan jaaniin nashiidaa keessatti fayyadame wanni inni jechaa tures tanuma waan rakkina qabaatii miti jechuudha. Dubba daawwattootaa fi hordoftoota kallattumaaniin karaa nashiidaa isin dabarsan. Qoy duro osoon karaa nashiidaa isin dabarsan maali qoy? Maali istiin? Viidiyoo tana laayikii godhe haa nama hedduu bira geessu. Maal taate? Akka gartee isin agarsiisuuf waan bareedduu isin agarsiisuuf ustaadni bakka bareedduu tanatti waraabe. Anis gartee nashiidaa bareedduu tana gidaara adii jala taa'ee waraabuu. Bakka gartee jannata fakkaattu keessa dhaqee waraabuun qabaa je'eetiin dhufee isinii waraabuu jira. Tanaafuu tuqi gaa laayikii, tuqi laayikii, godhi sabiskiraayibis, maayistiin sii gootu. Tanaaf daawwattootaa fi hordoftoota yoo isinitti tolee laayikii godhaa, yoo isinitti hin tolin ammoo akka barbaaddan
komantii babbareedduu teessanis gama jalaan yookaan hunda gatina kallattumaan karaa nashiidaa waliin dabarra daawwattootaa fi hordoftoota nashiidaan hedduu qalbii namaa seentii mee ana wajji eegalumsa isiitii fi hundaahuu waliin haa laallu mee. Waaw ana kan jee hin beeku jechuun wallaahi istaayiliin nitti eegale dasna jee bakka akkamitti istaayilii ustaad nitti eegale dasna jee ustaad Najjaash jechuu fadheeti Munshid Najjaash dura dursoo jiruu baqaa taayitila jedhu barreessee achi booda irratti mucaa hiraaru jiru hagartee biyya isaa galuudhaaf yaadu jiru fide dhufee kanarraa haasa'u kanarraa hin haasa'u deemaa dura sii galchee jira jechuudha. Horsii kaayate hoggaa horsii kaayate laal gama kanaan reed kalar gama kanaan buluu kalar jechuun sinimaatik viidiyoo waraabee bakka adda sinama jaa hayyee oofaan hojji. Turaanis waa fedhee. Osoo Ustaad Nashiidaan eegaliin dura Munshid Nashiidaan eegaliin dura muuziqaa jee jira jee eegalu hedduu dhas nama jaa Nashiidaa tolcha wanni kun. Baane jiruun baqaa kanaaf hin taane dhufee na yaami biyyatoo akka lama haadas hin dhaabne dhufee na yaami maamaatoo wiliinaatu humnaan baane. Jiruun biyyaa ormaa toltus deentaatu yoo hagam booltus tola garaa gadi hin geenye yaaddoof qalbiin takkaan teenye tollisituu hammeenyuma hammeenya maal jedheen hima yaa biyya toosimbee boodde lafaaf lafee to'umaama. Deemee wanni hin baare yaa biyya toosiif hin hima biyya fiixee sirra kaachuun sana laaluu jaallatuma rakkoon biyyaa ifii eeda sana laaluu jaallatuma. Rakkoon biyyaa ofii eella sana laaluu jaallatuma. Yaa Allah jechuun. Najjaash Mohaammed bakka kanatti akka waan gartee sagalee uummata biyya alaa jiruuf ta'u jiruuti. Fakkeenyaaf anaaf ta'u jiru warra Ameerikaa keessa dhukkaawaa jiruuf ta'u jiru waliigalee warra gartee akkasumatti Saudii keessa dhukkaawaa jiruuf ta'u jiru akkas na fakkaatan waan akkasii takkaa turraanatti dhaga'ama akka waan na keessaa dubbachuu jiru na fakkaata mee oofaa. Maramartoon jireenyaatan rakkoon isiinu marsiite fiigee fiigee daaf qabuunsus bu'aan tiyyaa baataate garaan beelaa qaamni daara yoom nyaateeti yoom uffaate taana fooyyee sinadhaani mana baanee yoo fooyyoote rakkoon gandaanu ariite rakkumatti nu hanniite. Rakkoon gandaanu ariite rakkumatti nu hanniite yaa Allah yaa jechoota. Allah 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 wallahi jechoota itti nafne jechuun asumaawwan inni dhaamuu barbaadu amma fakkeenyaaf Najjaash Mohaammed nashiidaa tana hoggaa dalagu piroofeeshinaala godheetti dalage garuu dabalata wanni inni itti dabaluu fadhuun akka yaada kiyyaatti rakkoon gandaa nu ariite hoggaa jiru kana uummata baqachaa jirutu akka silaa fide. Siigalee na fakkaata akka yaada kiyyaati uummata biyyarraa baqachaa jiru takka dooniidhaan deemaa jiru yoo taatellee gartee doonii fakkeessuu danda'an fakkeenyaaf bishaan Haramaayyaa gubbatti akka waan doonii baqataa jiru kaameeraadhaan fakkeessuu danda'an ni gootan jeetii yaada waan tana Ustaad Najjaash ni godha jeetii yaada maaliif ni beektaa? Ismaart nama ajaa'ibaati namaan hedduurraa caphuu hedduu dinqisiifadhuurraa takka oofaan wajji. Jechuun waan akkana akkanaa waan takka takka fakkeessuu baqaanii jiraami fakkeessaa dhufu nashiidaa
islamatis hala meme hala luan bradisi obbalayan kenya khafana marati nashida basan wallahi hala professionalatin video sani camera drawing it gubbarra dufe ga qarratsabar billa alek tenya gidara jala charqi green kaite tuma charqi green tanaduba bisham fashai sit ala kulli al inshallah taala hala khanan ittifufan ja najash heddu like gore jira isinis dem tani like gore undagatina halaysha nu maena bin fenya aluftirmate halaysha igatira bin fenya aluftirmate duranis wa fedembane jirumba kana fintane rufena ya mibiyato akala mahada zindane durani swa fedembane jirumba kana fintane rufena ya mibiyato la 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 ya Allah يا لها من شعر الله اكبر بين يا ماماتو ولناته منبال خافن لو بين يا ماماتو ولناته منبال بالله عليك اكوانا ججرو نفقات Rubbundu banna khandabni maali nufsina Yadachu dhabu nintatu Yadannus numarakana Hidadu ti gandasuni Bonyeti wala walana Duabiyya osorkane Aruzati lakawana Duabiyya osorkane Aruzati lakawana Billa alayka billa alayk ani jacha kana wani jeeb sunbe wallahi jacha hare anatte du abiyya ofi oso arkanne arusatti lakawanna wow echun dugada dubintum biyarama tana khaysatti amma nikane chu kana isinifin galtu warbi yajru isinif galun dandeis biyatana khaysatti nutinama guban agarre nama guban namare fkasa gubani dara gannakan nama islaama khareef kisa barafate wanni khaysatti tallaja khaysatti firija khaysatti firija namadu khaysatti shuf khabaja dabdechu biya ofiduun dugumatti aruza wallah biya nama tanatti ogadute khaleete faas khaysa baafatana deero khaleefa khaysa baafatani jara isani tifkanan jechu dullota isani tifkanan biyate tittimo khabaja fi jalalan si awallatani titti qabrite gubbatti maqa khata fatani biradeeman wali gale amma qabrin isaaniti fi qabrin jara khaniti wallabdi biyetu qabrin baqataati fi qabrin jiraata biya khana wallabdi nutinu gafadda waan amma najjaash jow khana namootan garigariti galun dandees fakkenya biya amba khaysati duuna kataate de malala bara khaysati duuna kataate khadu esu kuban qabne khajiru ala kulli halan dubintun wallahi duuna gattuite jechaafi gocha waanin an beexu jecha isaafi de ustaad najjaash jechuuda gocha waanin an beeku jecha isaafi di oofana waj osoon awwaallatin dhiifne osoon bonyee biraayaana muufi khaduu es tokkuma osoo jirru duniyaana muufi khaduu es takkuma osoo jirru duniyaana nuti ilmaan hiyya isaati rufo ye sinafiane elarako khaysaniane rako khaysati chibane lubbu jabdu fenutana osom fedim bafne harre rako rahis wanigare duma isi fintakarre nagayam bi yedebeon charatate nutihire nufdubada Allah nagay anbiyatti debuun carraaf taate nutti hire sigale nagay anbiyatti debuun carraaf taate nutti hire akka carraati hire nuttaate jechuun biyatti debuu da jechuun baqa waan qaalii takka nutti taate kawan juutti natti fakkaata
lammii teenya jirranulleen gara murre nuuf dubbadaa yaafuu keenya jirranulleen gara murre nuuf dubbadaa yaafuu keenya jirranulleen gara murre nuuf dubbadaa nuu jechuu qabaa bara ajaa'iba wallaa yarra dubbiin. Duraanis waa fedheen baane jiruun baqaa anaaf hin taane dhufee na yaa'ame biyya too akka lama adas hin dhaabne dhufee na yaa'ame maamaa too wiliinaatu humnaan baane ogguma duura gabbaane akka waan quufne gayyaane haquufee qaabee nu saame kiishaa ayyoo nurraan seene nas dhabdeetii harmeen tiyya maallaqanii siisiin hafne dhiifama yaa harmee tiyya an akkasii godhuun yaanne dhiifama yaa agudee tiyya an akkasii godhuun yaanne sirraa furraa rakkoo taante sirraa hiinaa jenne baane akki manaa jenne yaane mana baanaa nuuf hin taane akki manaa jenne yaane mana baanaa nuuf hin taane. Allahu akbar wanni manni jee kuni ani qabatamaan hin beeka dhugaa rabbi nama gartee dachii fi horii fi waa hunda maatii fi waa hunda gurgursiisee jechuudha mana kiraatti isaan galchee biyya faranjii tanaka isaa amma farshoo dhugaa jiraatu. Akki gartee nuti jennee baane if jijjiirra jennee baane garuu akkas waan nuuf hin taane kagarii ammoo kagartee akkuma sanuu gartee akka saniirraan caalchisa je'ee lafa'aa jiru kadadhabeetu jira. Dachuma silaa duruu gartee haadhaa fi abbarraa gurguri kadeebisuu dadhabee jira. Awoo biyya galatoome alaa kullee alaati munshid najjaash waan bareedaa fiddee haala bareedaan fiddee akka bareeda fiddee laayikis goone itti fufee oofaan wajjin waan inni irraa isin haasa'u miti. Isinummaan nashiidaa diskiripshinii gabbuwaati dhageeffadhaa yuutuubaas sabiskiraayib godhaa jajjabeessaa walaa jajjabeessinu obboleeyyan mee waan qoyi wanni rabbiitu maali booda waan rabbii keessaniiti boodacha kaayitaniiti deebitanii gaafatu laalaa sabiskiraayib godha walleehuu ni laaltan ni laaltan walleehuu guyyaatti miliyoonaan geessan isin beeyna akkamittana boo sheem wallaa sheem nashiidaa akkanaa. Amma dura namni dalagan jiru dhugaan isinitti himan. Gurupii jira laan nashiidaan tun. Hoggaan namni dalagan jiru jiru gurupii jira. Gurupiin nashiidaa tana dalaydu bakka sadii qoodamti. Gurupii gartee daayireektilii kilaaskaalaan dalaydu sanilleen jabaadhaa dalagaa. Keep going itti fufaa. Kilaaskaalaa dhaawatee warri dalagu. Keep going itti fufaa. Warri gariin gartee gurupii ka gartee Ustaad Abdurahmaan Hussein. Ustaad Raayyaa Abbaa Mancaa, Ustaad Najjaash, akkasumatti Ustaad Ismaa'il Abbaa Milkii. Warreen kun gurupii takka jedhaman. Gurupii isaanii keessaa professional godhee namni dalage isa. Isinillee onnadha. Ustaad Raayyaallee onnachuu qaba. Gidaara qofa jala taa'ee waraabuu miti. Abdurmaan Hussainis onnadha. Gidaara qofa jala teessanii waraabina. Istaayila kanaan hootta. Guddisaa mee aartii miilachi fudhachiisa. Waliigallee gurupii tana keessaa waan gartee inni haala bareedaa waraabeeniin isaas fudhadhee reaktirra godhe. Amma warri kaan gaa warri kaan kutee dhiisi. Istaayilaaf gartee istaayila arabootaatiif istaayila faranjiitti waraabaa jiran ijoolleen teenyatan gartee munshidoonni maan tana haareenii jechuun munshidoota kaa darajaa jiraami munshida darajaa takkaffaa darajaa lammaffaa darajaa sadaffaa jedhanii. Darajaan shabaabaa likkii irra jirti ka ajaa'ibatti achi tarkaanfachiisaa jiran aartii garuu ammoo warra gartee as deebi'aa gaa maali mushidoonni darajaa tana keessa jirtanis warri akka gartee Abdurmaan Hussein Raayyaa Abbaa Mancaa Ismaa'il Abbaa Milkii Najjaash Abdoosh hundi keessanuu istaayila kanaan waraabaa jechuu barbaadeeti oofaan wajji. Qurxummiin baahara taatu hiraataa fi nu eeggaatti torban tokko jidduu baanan eessannan. Laal amma silaa qurxummiin baahara taatu hoggaa jee kana jechuun akka fuulduratti naafuu fuunfadha
Najash mamma takka fulduratti fufun fada qurxummiin bahara taatu hiraata fi nu eeggaatti je viidiyo jira viidiyo tan akka baakgiraawundii ammif duuba kaa'e kanatti haala gartee inninis keessaa mul'atu takkatti ni jira miti qurxummii ijoollee bahara garagaluun gartee kana fiduu qaba ture. Ni fidda jee yaada amma booda. Raafan jeetti bineensonni barahaadha qonqoosiitiif nu afaatti qandii shiftaadhaatis guunne gara bineensaati lubbuu buusaa. Laal kunuun akka ammaan tana fide kanatti hin baana fakkeenyaaf ijoollee baraa keessa tatteessu gurraacha godhee isaan gama duubaatiin waaw waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati. Haala hedduu das nama jehutti fide haala hedduu nama gammachiisu professional akka gootee dhuftu abdiin qaba haala kanaan silaa qurxummii yoggaa ittoos fide das najaa ture. Lubbuu dhiisa gariin keenyaa geenyaaniitti simannaanii isaan nuuf godhan rakkoo taaree wutuufaatti silaa hidhaamuuf hin baane. Hidhaan biyyaa tun taate silaa hidhaamuuf gabbaane hidhaan teenyaa huuni jirti duraanis waa fedheen baane jiruun baqaa kanaaf hin taane dhufe. Wallaahi dhugaadha hidhaaf silaa baane hidhaan biyya teenyaa huuni jirti ta'aalii fi ollaan dhuftee silaaltu adeeroo ta'a rabni si tuffatuumi ta faranjii nama 12 siituumi ta'a amma 3 siituumi. Ta harmeen ta'e dhuftee silaaluu dandeessu. Hidhaa biyyaarra wayya dhugaa rabbi dhugaa keeti Ustaad Najjaash. Enayi haami biyya too akka lama haadas hin dhaabne dhufeenayi haami maamaa too wiliinaatu humanaan baane dhufeenayi haama jaallahu koo akka wilii waliin dhaabne. Dhufeenayi haami biyya too akka lama haadas hin dhaabne dhufeenayi haami maamaa too wiliinaatu. Humanaan baane dhufeenayi haama jaallahu koo akka wilii waliin dhaabne. Haalli itti dalagamte dhibbaa fi dhibbatti haala bareeda. Garuu haalli isin itti ilaalamaa jirtu haala hedduu nama rifachiisu laala sumarratti waan deeggoo 3,000 takka. Shame on you. Faaxee bintii islaama isa jirta. Ni kijibdii bar faaxee ni kijibdii bar akka nama gartee waan shari'aa faduu. Ta muuziqaa laaltee miliyoona gootu sii adeeroo faaxee laali nashiidaas laali hin kijibin. Tanaan isinidha amma bu'a asalaamu alaykum wa rahmatulahi wa barakaatu viidiyoon kiyya kuyyoo isinitti ture laayikii godhaa haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti uhibbukum fillaah assalaamu alaykum wa rahmatulahi wa barakaatu nageettinaa turaa.